Kalaas kaa kalaas obboleessa- kanarra si argachuun hin danda'amu. Ee ni dandeessa. Ammoo yeroon si dawwale boontaan mana keessanii dhufeetin akka nama matarra si Obboleessa hojjetan. harakaa takka. Deem deem. Boqqottoo kana eegi kana kaasuu diddina laalta. Akkana taa'etti afaanuma keessatti gadhiisa. Siin jaaladhaa. Dhala boqqottoo baasee asiin deddeemtu. An dhala akkana deemtu malee hin fedhu ammas. Nibraas nibraas dhala akkasi deemtu fedha jaalaati. Akkana deemaa oola. Nutillee nu Ijaan jaalladhu isin kan duba ni jennaan. ijaanuu isin hin ilaalu. Zombie apocalypse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hashama harka fuune daawwattootaa fi kabajamtoota Nibraas Top. Nibraas Topin akkuma isinirraa turetti diraamaalee isin kofalchiistuu fi isin bohaarsitu isin qabatee dhufe. Saniifuu isin maal godhuu qabdan? Like, share, akkasumas subscribe walii dabarsuudhaadha. Kunoo jarreen lamaan kana akkuma kanarra argeetiin irraa fixadhee inumaa takkasitti takkichitti laal. Isin maal godhuu qabdan? Like, share, comment. Ah. Like, share, comment godhaa. Like godhuu baattanii isin laala akkamiin isin godhe isinoo? Irraan wannummaan dhalaa jedhamtu karaa kanarra illee jirtu. Anaa taatu kan hin dhalaa haa guyyaa irraa tana silaa rabbiin takkuma na fide waan hin jiru naaf beekaa. Irraa hin buusan siin jeewoo rabbi na haa bituu gaa takka. Takka inumaa achiin ol deemti. Dhuftee gaa. Biyya Boqqottoo akka deebii kana. Ammoo wanni kun garagalchu maali? An dhalaan meeqa karaan dhalaan dhalaa meeqa karaan akka beeknu takka asiin dabartee hin beeku mana na jala galuu turte. Maali ati akkana nama dheessuun akka wantitti namaami keessaafuu gabaabduu asin naa buuta bara gararratti an dhalaan akkana atu waa keessaa akkamitti deemboo mucaa mitireeshin maali haara kaanne kana dhaabu. Maali mee bilbila keenaa kan nagaa bilbila keenaa kan dandeessu bareeddu. Bilbila kiyya namaaf hin kennu. Maali hedduu takka bareeddaa bara. Ni gabaabbatte malee maali? Ijoollee xixiqqoo fakkaata yeroo Waan waraabee. ni beekna adareen sanga jaalatti arrabsitii jira. Amma si jaaladheetiin sarrabsu waan akka ta'eetiin tana. Waan akkana tilfoonan akkana matarra gadhiisan. Wee harakaa tokko reessa kutimee Mee dhaabbu dhaabbu xiqqoo xiqqoo mee dhaabbu obbolee. Ati obboleettiitti jalleedha barra. Anna ijoollee gabaabduu akkana kana hin dubbisu duraan. Haa ijoollee gabaabbanaan ijoollummaan si fakkaate. Amma ati nama guddaadha fakkaatta. Duuba waree. An deemuu siin hin jaa beekaatuman si dhaabu jira malee amma raqama keenaa kan dhimee bilbila kee. Haayee qabadhu seenaan. Egaa ani jalaa kaasi yeroo galte gaa. Ani kun dursitti hin taphadha malee barga. Meeqa? Torba torba. Kalaas kalaas kanarra si argachuun hin danda'amu. Ee ni dandeessa. Ammoo yeroon si dawwale boontaan mana keessanii dhufeetin akka nama matarra si hojjetan. Obboleessa harakaa takka. Deem deem. Boqqottoo kana eegi kana tilfoona kaasuu diddina laalta. Anaan baata. Oo warra guyyaan. Guyyaan kiyyumaan sin jeeboo. Takka irraa buusee ammas faay. Yaa rabbi gaata birarree fidi. Ammoo galgala taa'ee itti barreessuu fi iimoo tanaa fi waasaappiin kana kanaan yoon inaanan dubbisee dhukkee irraan kaasin anis kaa akka kiyyaatti. Maaliif iddoo kanaa tana wanni taafu anuu maaliif yoon dhalaa sadi afur irraa buusee galgala gabaabdus fidde dheertuu illee sumaaf beekaa fidi gaa dhalaa gaggabaabdu sana hedduun jaaladhu. Maali dhalaan ta'u mati ol jettu wayya tani namaa sun bara akkanuma galla akkanatti ilaalee jala gadoo dheertu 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 yaa rabbi diddiimtuu fidde gaa gurraatti illee fidde diimtuun barbaada malee. Hai hai mi'aawu sa'aat akkas dhufte tunfaan akkana goggodhattii utaan hin adda hayya hayya miskiina mudduu kutu jirti kaa miskiina akkana goggoote mi'aawu dhufte. Hai hai miskiina muddii kutta kaa iyo Bineensa biyya sun na beekta. maas hin beekne yeroo akkana goggodhataa Maal isa yoon deemu sina qaayee. fuuta deemkaa dhaabbuu Akkaan faritti hin deemu. dhala akka dheedhii kana takkaan ija keessaa ulaalee hin deemu. Yoo nama akka ta'eetii kanaanuu dubbisuu. Dhaabu dhaabu gaddeebi'u gaddeebi'u. Baasaboora yoo qabaatte qofa na dubbisuu dandeessu obboleessa koo. Baasaboora. Maali ati akkana godhatu? Hedduutu akkasirraa tola maashaallaa sirraa jedhu. Dhaabbachuutti jira maal Bar irraa bilbila kana nama dandeessaa? Bilbila kee nama akkanaa kana bilbila kee kan nu weerartu hin qabu. Maali nama akka kiyyaa kana bilbila namni osoo nan hin gaafanne hoo bilbila kee hoo bilbila hoo bilbila kiyya naan jaanii naa kennan. Asii kan nani gaabbalessa kiyyaati yeroo hunda as teessee dhalaa cinqaa turte hayyan sii mi'a arraan tana carraa nana cinquudha siin kennan. Jechuun kiyya barra namni bilbila mana naa fidu ture ati sarara dhaabbadhee si gaafachuu kiyyaafu hedduu takka gadde ofitti. Saniif ammoo waan si gaafadhe boqottu teenya bareedu jira fuula jedhee diimtuu. Xiqqoo tareefu takka irra oloo jettu taate. Biyyoo hedduu takka das jetta garuu si arrabse maali akkam isa? Garuu silaa karaa biraa afaan nagaatiin akka mi'attiin siraan ture gosa isiituu isii kennuun ture. Lakkoofsa bilbilaa? Ee. Hoo haa naa kan naa kan barra Kanarra nan harkatta. Keeti amma kun dhalaan takka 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 dheengatti ta abbaa isii naan kan turte abbaa isii yeroo nu daddawwalu kun qooma uleen qabatee achi na dhufuun arge akkasitti dheetuma abbaa isiin du'u du'e. Sii tokko nama baaragee nama dubbistaa bara yeroo nama dubbistu. Amma ani kun amma nin bara nin baara gemee Soo tajaajila nama dubbisilaa yaa bareedduu teenya ta'e karaarra yeroo dhaabbattee dhalaa babbareedduu dubbisuu feetu bareedduu akkami an sirraa qabameetiin jira jettee dubbisuu Yaa qabda bareedduu malee akkanatti irra bararta akka risaa bararuu fi bararuu dhiisuu deemuutti. deema amma deema deema amma booda kaasigaa yeroo bilbila sii dawwalan boqottu. Awoo guyyaa irraa kana nuu milkaa'e boo dhalaa meeqa qabeetiin asitti irraa buuse amma xiqqaa amma dawwaleetii fi laman argadhee lachuu yaamuun qaba sitti yaameetiin mucaa akkasitti boo hunda isaanii irraa fixaa sitti ammoo hedduu takka babbareedan garuu fokkottuudhaan jaanii bara hoo aniin kunis har'a dhalaan ol deemu malee taga deemtu dhabe oluma deemtu oluma deemtu maal taga deemtu hin jirtu Allah Allah garuu ammoo ni babbareedan ijoollee sana reefu ni arrabseessa akkam jeen san waay ni arrabse fa'a dhiifaman ja'an gaa gad deemu jiran Allah kunola isaan lachuu waliin gayyaa jiran akkam kuno dhufan gaa akkasittiin irraa fite gaamma. Mera dhaabbadha. Ati guyyaa tokko asii si arginsu? Si rabbashe moo hedduu takka natti toltee guyyaa sana. Maali guyyaa sana? Ati illee ol dabarte, ati jala ol dabarte sa. Ati sanumaa miti? Ati maali anarraa illee lakkoofsa fudhattee sirraa illee fudhattee akka nama nama tokko hin qabneetti narraa fudhatte na qabdee guyyaa Jechuun sana. ani isinii kana isin lachuutiin fuudhuu fedha. Bakkumatti ilaal. Akkanuma sarkii takka bakkuma takka isinii godhee harka lamaan qabadhee akkasii kaa isin lachuu fuudhuu fedha. Ajaa'iba! Ati dhalaa takka harumatti agartee telefoona irraa fudhattee raqama irraa fudhattee kuma nama fuuta akkanumatti kan ta'e. Si kanneen silaan quba qabaadheen kan nuufi warra lakkoofsa. Karaara dhaabbatee na turaa goruuf deema dabarsuu didee akkasatti lakkoofsa laa kan tokko jiru lakkoofsa kanneen jiru lakkoofsa. Maal qabaree maqallee guyyaa san maqaa osoo hin gaafanne hedduu of bareeddanii beektaa. Eenyu isa maqaan kee? Gaafataa yeroo ammaa kee raqama nu gaafatu. Maqaan keenya maqaa waanuun qabannee bara. Maqaan keenya maqaa lamaan qaba. Tokkuma eenyu? Tokko sabboon tokko jannaa. Jannaadha. Jannaan baana sun si. Oo ta ta magaalaa kana kana kun tokko dhaabbisan si. Haa ta'u eenyu? Hundi jalaan ta biraa ta'uu mala. Dhaabbata mee maqaa kee ati hin dardarin miti maali silaa nama lama ni dandeessaa dandeettitti ni qabdaa nu lamee. Dandeettiin hin qabdu nama. Ati qonnaa kana guyyaa nama lama fuutee bannu harkaa kuttaati nu lamee walii hambisuu deemtaa ati maqaa kiyyaa suutumatti. Laal. Dhaabbitti. Sillee akkasumatti hin ta'a. Maali? Keessaafuu dhalaa ta'a akkana qabeetu waliin dhahaa ture. Amma dhiira dhiiramee kan ajjeese asitti bakkuma tanatti tokkoffaa qabrii isaa siin godhe. Maaliif? Isin mana ajjeesan hin jeeyin gaa. Dhalaa na jaalachuu didde jecha dhalaa na ajjeese takka beektaa na jaalatu didde takka manaa kamiin. Akkanuma ta'etti miti. Duute. An takkaa dhiira siin jaaladha yoon jaaladhe siin jaaladhe bira kutamee takkaa dhugaan jaaladhe dhugaatti hin beeku. Godhu jira. Maal baasta maraataa kana Isinuu. beekta gisee si hodhee asuma ta'a. Arra maal fidda karaa kana? Inni ayitu karaa kana takka karaa irra ta'a. Jechuun- Amma sun fide arraan tanu silaa Yeroo deeggarta booda si hin deebi'u. Kursiin ani irra taa'u tana. Dhalaa meeqaatu naannoo tana na barbaada. Ah, mucaan sun achi jira yaa. Mucaa dheeraa ataa'u mul'atu qaba. Nuti nama nu barbaada malee takkaa nama barbaada. Sanii koo hayyee dhiiba. Walumaa yaanee iddoo tana gartee mukta akka taa'u walumaa yaanee yaana dhiifama. Maqaatu akkana nagaa Maqaa keessan taatee illee isin afaan gaafadha. tolteen Maqaa ta'e eenyutu maqaan kee? Maqaan kiyya hangaatu maammannaan jaan. Mahammadi. Ee hangaatu. Waan maqaa keetiin si gaafadhe malee haa abbaa keetii eenyu si gaafadhe. Walumaan yaamama maali? Obboleessi Kanaaf maal Waan wajjin hin- bashannanan sa? Way ajaa'iba. Deemee biraa yaana. Dhaabba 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 dhaabba. An maqaa isiitiin gaafadhe malee haa abbaa isii yoomiin gaafadhe. Obboleessa kiyya hangaatu ani waan xiqqaadhaa abbaa malee waan dhaladhe. Awwaani nan gaafadhe malee natti himnaan namni sun numa du'a. Na jaalattaati. Simo Ee. yeroo ati akkana jaaru sun jaalatti sirraa na qabdeedha. Hayyee eegana jaalatte abbaa kiyyaas walumaan jaalatte obboleessa kiyya. Du'a an sirraa na qabde malee abbaa kee dirqama hin jaaladha. Ni bareeda. Qofatti na jaalatta. Ati haadha wajjin fuudhan sanii jaalin sanii saa'u. Sanni haftee anaa miti. Amma Na sanii fakkaatteet fuudha. illee hin dhalattu. Dhiifama dhiifama. Harakaata kiyya dha. Ana akkana Takka namni akkana harakaatti natti hin goone ana akkanuma jireetuman gisee harka akkana na dura qaban irraa ol deebisa. Maali Maali? Xayyaaraan as keessa si buuse moo maali sila harakaatti dhalumarra godhuudhaaf tolfamteen isaa uumamarra. Yeroo nama dubbisu akkamittiin dubbise beektaa? Hello bareedduu kiyyaa fikiree jedhu. Giseen akkas duun hedduu takka dhalaan tun laal. Akkam jetti dhalaan tun? Dhalaan akkanuma hin jettu. Dhalaan meeqa akkana jetteetuma takka faan dhufteetuma kursii tanarra akkanuma lafa hin dhooytu. Ani sabbooti fi qabeetuma sossobe. Qabdee sanuu. Sururuu ni mujdee jeetuma raffise suma. Asuma rafne asuma bullu. Haala ajaa'iba. Diraamaa dhiiftan kun. Haati diraamaa ajaa'ibaa qabda. Ammaan tana adeemnu gaa warri nu eegan isaan nu Hojii Haala. bishaan baatee afaan kee kana Yalla, sirreeffatti dhiifama. Ati Haati harka maata kana taanaan kiyya siraafi miti Akkana adeemsifnee Lakki. Oofa. Ay, ati sana suusani. Ah, sayide. Si jennaa si. Kana abottiin kanneen maal taate bakka biyya. Amma Osoo si qofa akkas godhe cumaan illee akkana nu godhe mucaan kun Maali si- Maali akkana ta'u mee ilaali mee narra ni bareeddaa sa? Barka asitti yoo na dubbise jeeti. Way ana bareeddu kana didee sira harka dura qabatu. Way dubbiin bareedina keessa hin jirtu meedhi si haa goota kun ammaan tanaati. Inni amma tanaa deemnu karaa nu Ani godhisi. gisee akkana nan dhalaan tun numa. Jette. Kana bulbul na jaa. Numa na jeesan mas. Duute. Asumatti na waala. Maala waan nama natti sun ni qabda sira. Waan Maashaan isaa nu gorsisu jira. Garta. Takka faa kamittiin dheedoon tana. Ah, giseen godhu si jaaladhe numa hin jettu. An maali qabattoo meeqan qabate ispoortii godheetin dura akkana taa'etti afaanuma keessatti gadhiisa. Sin jaaladhaa dhala fokkattuu baase as hin deddeemtu. An dhala akkana deemtu malee hin fedhu ammas. Nibraas nibraas dhala akkasi deemtu fedha jaalaati. Akkana deemaa oola. Nutillee nu Ijaan jaalatu isin kan dhufa ni jennaan. ijaanus hin ilaalu. Sanii bareedaa Ayyaa taasisan. qottaa kaa'amee Harkaa Eessa yaalarii? Qilleensuma kana fudhanna kaa'amee. Hayyee hayyee harakaatti. Ganda kana kana keessa ganda kana keessa yeroo yaada bukkeen kaasina. Hayyee harakaatti ka'e kanatti illee sumatti dhiisin jala deemaa. Harakaa harakaa Haa saayibi suutaa. Dubbitti jennee oobistii. Maali miskiina uddoo miskiina uddoo kutuu yaan dhaabbadhaa mee dhaabbadhaa. Ittiin ittiin dhalaa jaalatu hin jenne. Maali hedduu takka akkana gootan miskiina mudhii kuttanii bata. Kottaa akkana ol yaanee qilleensa fudhanna kottaa. Obboleessa kee nurraa fixxee xiqqa namni biraatti illee nu dubbisu hin godhu. Agartee wanni itti walitti giddanii yaada. Maali yoon isin gidduu fa'aa ta'e hedduu takka obboleessanii La la la. Akkana jee. Maal taate obboleessa harka hin cabsini kaa. Laa Dirqama akkanaaf isin tolan beektan yoo takka akkana dhaanii addaan isin baasan malee yoo akkana yaanee waliin meelan. Ajaa'iba har'a maaluma rabbi nu ta'e. Hedduu takka. Maraataadha moo silaa maal ilma Takka dhabe lama siin qaine. Har'a lamaan hin deema boru afuriin hin deema. Har'a beekaa hojii anaanii. Yalla. Hayee chaarnaala Nibraas Tube. Subscribe. Subscribe, like, share godhuu fi hin dagatina. Ammoo namni 2000 3000 ilaalina namni 5,000,000 6,000,000 akka laalu abdii qabna. Ammoo akka isin laalu jirtanis ni beeknaa ni laaltanii. Saniifuu akka 10,000,000 laalu abdii qaba. Yoo bane sana dura achi gori ka harakaatamaa nuti Dubbii guddisanii ati. Hayee akka osoo nutti hin deemtu wayyaa. Saniifuu daawwattoota keenya akka akkatti bashannantan kanatti gaa isin maal godhuu qabdan waan aadaa teenyaa san jaalaa. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga diraamaa biraatti walitti deemnu.